الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة هود آية كل سدر جرة. يقول الله تبارك وتعالى: أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. أم يقولون بل يقول المشركون مشركتون نجان كان فتني مال جنان جنان افتراه اختلقه محمد القرآن، محمد قرآن أفبراء ميجنان. نمني كجيبو نما هندا كما إساتي كجيبا سيا hattuun naman amantu je'an namni hundinuu waanatu seeti. Duuba nam Muhammad kijiba gartee uf biraa kaasee je'an waan ufi kijibaniif. Iftaraahu nabi Muhammad uf biraa uumee jedhan qur'aana kana waa rabbi irratti hin buusne. Qul jedhi yaa Muhammad, eegaa namni uf biraa kaasuun ka danda'amu taate isinis nama fa'atuu koottaa ji'in bicashri suwarin suurolee 10 koottaa jedhin, suurolee 10 muftarayaatiin uumamtuu kataate isin biraa, isinuma mataa keeysan biraa suuroleen kurnyan sun uumamtuu kataate ufumaaf baasame mataa keeysanii waan namni baasee fiduu danda'u yoo taate fidaan ilaallaa jechuu bar ni danda'anii. Wadcuu yaammadhaa man istaطactum للمعاونة على ذلك يجوها إذن غرغرني. وادعوا يا مدى من استطاعتم نما دنديسن الله يا مدى من دون الله، الله غدت نما غرتي الله غدي يا مدى إن كنتم يعني غيره يجوا أبار كبيرو كالله أنت إن الله غدت يا مدى إن كنتم يوتاتا صادقين لغا دبتو يوتاتا في أنه افتراه من عنده. نبي محمد قرآن أخبراء مججو كيست yoo ka dhugaa dubbatan taatan isinis nama mee uuma nu garsiisaa je'ini. طيب فإن لم يستجيبوا لك yoo si awwaatuu baatan isaanuu gartee silaafuu hin danda'anii awwaachuyyuu hin danda'anii. Awwaatu jechuun dalaguu jechuu, qur'aana kana gartee fakkaataa isaa fiduu. فإن لم يستجيبوا لك يوسف أواتي يا محمد، فإن لم يستجيبوا لك، فإن لم يجيبوا لك، فإن لم يجيبوك يجو عما قلت لهم ولم يتبعوا الحق يوسف أوات أوما قرآن فكاتا كنا فدام إسنقر جئيني يو قرتي لكن تندندينيو وان كان قرتي waan nuti dandeenyu miti jedhaniin awwaatin dubbii kanatti. فإن لم يستجيبوا yoo hin awwaatin laka si'ii kana فاعلموا beekaa isin muslimtoonni أنما أنزل لكم isinii kanaaf yoo hin awwaatin فاعلموا beekaa isin muslimtoonni أنما أنزل inni buufame kun بعلم الله beekumsa Allahaatiin buufame beekaa. أنما أنزل qur'aanni buufame kun بعلم الله beekumsa Allahaatiin buufame beekaa. Duuba beekumsa rabbiitiin buufame waan rabbiin buuse jechu isa buusee beekaadhaaf buuse, ammallee waan beeke waan beeku tokko buuse. وأن لا إله haqaan gabbaramaan hin jiru jechaa beekaa إلا هو allaha malee haqaan gabbaramaan hin jiru jechaa beekaadha isini hagalu. فهل أنتم مسلمون sa isin heera rabbii jala butamoodha jechuun أسلموا أنتم jechu isin heera allaha jala butama, isin heera allaha jala butama. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم. آية برا كيست يوسف أوات في إن في جلد من جتشون سياقلت يا محمد. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله نمني رجل لا أنجرو nama fedhinnaa ufii jala deemirra qaceelloo rabbiin irra isa kaayee dhiise jechu. فهل أنتم مسلمون sa isin heera rabbii jala butamuudha jechuun isin أسلموا jechu. Ma'anaan isaa gartee ma'anaa amriiti. Akkana jedhaniin khabarun bimacna al-amri aslimuu heera Rabbii jala butamaadha jechu. Man kaana yuriidu, man kaana inni ta'e, yuriidu ka fedhu inni ta'e, ka maal fedhu? Alhayaata duniyaa, jiruu duniyaadha. Namni ka fedhu ta'e jiruu duniyaa kan akkamii fedhanii? Qaama qalbiin jaalatanii, harkaa miilaan itti fiiganii. Haala kanatti namni jiruu duniyaa ka fedhu ta'e, man kaana yuriidu alhayaata duniyaa waziinatahaa, bareedina jiruu duniyaatillee namni ka fedhu ta'e jechuudha. Bareedina jiruu duniyaatillee namni ka fedhu ta'e, duniyama jaalata, wama isii keeysaa nama babbareedu kana jaalata. Nama akkasii maal jettiin shari'aan? من كان يريد زينة الحياة الدنيا، من كان يريد الدنيا وزينتها. زينان jiruu duniyaa duraan maalidha? Rabbiin maal jee dubbate? زين للناس حب الشهوات من النساء. Number one wanni dhiirti jaalattu maal jennaan? النساء. Kitaabati qaraatu kana si harka lafa buustetuma ka'ayyoo abboolleen dhageenya ka saahiballeen beeyni si gootee, ka makiinaa karaa dabrulleen agarre si goote, akkanuma deemtaa boo makiina jalaa godhe jettee jechuudha. Kamalee nama godha jarri. Mucayyoo takka jaaladhe jee gaafa gartee rimaya mucayyoo gurra laphee tana fudhate jechuudha. Imtihaanaa bar. Galkaa onnee seennaan fitina. Yoo waa jaalatan akkasii, waan jaalatin akkasii booji'amuun gaarii miti. Uma takkaafuu mataa kee hin boojiin. Yoo jaalala Rabbiitiif Rasuulaa taate malee, duniyaa tana suutuma jaaladhu, suutuma jaaladhu, suutuma deemiin, jaalalallee suutuma oofi, jibbaallee suutuma oofi malee keessatti sakhiraanaan ta'in keessan machaa'u ni miidhamta. Waziinataa, bareedina isiidha. Bareedinni duniyaa maali jennaan? من النساء jalqaba dubartii, والبنين ilmaan, والقناطير المقنطرة horii, من الذهب والفضة والخيل المسومة, ziqayaa fi faradoo adda addaa, beeyladoota ooyiruu kana jechuudha. Namni kana fedhe, waziinataa, bareedina duniyaa ka fedhe, نوف guunneetii kennina, بمعنى نعطيهم ما قسم لهم في أم الكتاب jechuudha. نوف إليهم gama isaanii guunnee kennina, أعمالهم jechuun جزاء أعمالهم, galata gartee hujawwan isaanii san jechuudha. Galata waan من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم, نوف guunneetii kennina, إليهم gama isaanii, أعمالهم جزاء أعمالهم, galata hujawwan isaanii, فيها jechaan duniyaa keessatti kenninaa. Sawaabni duniyaa maali? Sawaabni nama duniyaa fedhee duniyaama. Ma'anaan kanaa duniyaa jaalateemi duniyaama Rabbii kennaaf. Sanuu nama hundaaf kennaa? لا, لمن نريد ja ayata biraa keessatti. Kafeeneef keeysa hodhu jennaan ja. لمن نريد. Hunda nama fedheetti gad hin dhiisu bara. Kama fedheef keeysa duniyaa feetiimi ee hoo hangana sirra buusne. Jiboota gama qabriiti. وهم haala isaan فيها duniyaa san keeysatti لا يبخسون hin hir'ifamneeni, مما قدر لهم jechu, waan isaanii qaddaramerraa haala hin hir'ifamneen jechu, waan isaanii qaddaramerraa haala hin hir'ifamneen hanga Rabbiin gaa irra buusuu murteeyse jechuudha duuba. طيب duuba من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها, duniyaa tana namni akka hedduun fedha. Gariin dubbachuudhaan fedha, gariin callisuun fedha, gariin fiiguun, gariin taa'uun, gariin gartee uffata bareechifatuun duniyaa barbaada, gariin uf xuxureessuun barbaada. Namni hundi akka mataa isaa keessa dhufe duniyaa barbaada. Yoo xuraawee deeme waa argadha jee warra akkasii deemu jira. Hiyyeessa jedhanii waan irraa buusan. Yoo dhukkubsadhee dhukkubsata ofiin jee rizqii argadha jee gariin namaa akkasii deemu jira. Gama sanii rizqii barbaada. Gariin ammoo yoo boonee deema argadha jee boonee nama waa qabu fakkeessee akkasiin karaa rahmata Rabbi barbaadu jira. Bifa adda addaatiin duniyaa tana namni barbaada jechuudha. Akkuma fedhe illee of godhu, qadara Rabbi malee homaa dhufuuf hin danda'ani. Asbaabni haga tokko ima waa harkisa.